Silaalena waraana hokkumsaatu na dhibee hobsees ta'uun dadhabee dhiigatuu dhangala'ee lammii koo miidhagee nyaatee bulaan alagaa kan darbee yaadannee kan boruu sintiin tallee biqiltuu keenya muree gadoodhaa fi gadadoon keessatti horre. Maqaa keenya waamamee nu waliin nyaatee dhugee qabsaa'u fakkeessee qabsoon keenya laansha'u oggoraan diinaa qabnu laaffisuu hin danda'u. Ololaa dubbii sobaa olii gadi ooftanii gargaarnu baasuudhaafi gochaanis yaaltanii nuti warra tokkodha kan nutti ganesidha. Kosorruun qabatanii qabannaa nama guddee alaalaatti dachee keessaa balleessu alagaa nama nanii hamannaa nama hudii irra keessa kokkolfaa sanyii ishee dhabamsiisu sanyii ishee dhabamsiisu. Jajjabaadhu Oromoo koo jajjabaadhu Oromoo koo dur takkumaan qabdaan jirti jarreeni galuun isaanii keenyaan mala wallaalanii. Jabaadhu Oromoo koo jajjabaadhu Oromoo koo diinuutatti galtee wittirfatteetti kan kaawwatte fudhachuu dadhabdeetti. Jabaadhu Oromoo koo jajjabaadhu Oromoo koo dhiyaatetti guyyaan nu bilisoomnu amma ka'e guyyaan dinarraannu. Jabaadhu Oromoo koo jajjabaadhu Oromoo koo gargaarsa lakkaan kan nu barbaannu mirga keenya ofiin kan kabachiifannu. Galmee dhugaan jequu dhalootatu haaromsaa jala deemtu fafakkaattu ganda habbaatu ofirraa fonkolcha. Galmee dhugaan jequu dhalootatu haaromsaa jala deemtu fafakkaattu ganda habbaatu ofirraa fonkolcha. Siwaya bichutu warra garaa bultu kadhattuu fi gantuu kan akka gaararraa jiraatteen fayyaddu duutu seenaan qabdu gadi baadhee nama